Yuya Arkafune hordoftoota FIB Finfinnee Integrated Broadcast irraa yeroo yootti qophii burqaa isin biraan ga'uudhaan kan beekamnu har'as qophii burqaa keenyaan sagantaawwan torban lama dura darban irratti namootarraa yaadota garaagaraa fudhanneetu kan nuti turre namootarraa yaada nuyi fudhanne keessatti iyyuu gara fuulduraatti maal ta'uu barbaadda akkamittiin bakka yaadde sana ga'uu dandeessa kan jedhuu fi har'ammoo maal hojjechaa jirta wanta barbaadde sana yookaan wanta fedha keetii sana argachuudhaa fi keessattuu gama daldalaatiin dargaggoon gara fuulduraatti mana jireenyaa qabeenya gurguddaa konkolaataalee dabalatee qabeenya gurguddaa akka hawwan illee nuu kaasanii turanii nuti sarra ogeessa dhimma kana irratti barnoota gaarii qabu sadarkaa digirii lammaffaatti hanga digirii lammaffaatti barnoota gama akkaawuntiingiitiin nama baratee ogeessa baankii asti qabannee dhiyaannee jirra ogeessi baankii nuti har'asti qabannee dhiyaanne immoo Ismaa'il Bashir jedhama kanaaf isa waliin turtii taasisnaa dhimmoota darban irratti ni mari'anna nu waliin hanga xumura sagantaa keenyaatti turtii godhaan affeerraa keenya Ismaa'il bagana dhufte Ashee bagalatuma bagana weeddani meega waa'ee keerraa waan xiqqoo haa kaasnuuti hojjetaa baankiitis akkaawuntiingiidhaan immoo digirii lammaffaa kan itti qabdu gama daldalaatiin akkamiiti? Akkuma beekamu gama daldalaa keessa amma introdakshinii irra jira maleessa seennee keessa jiraachuu hin dandeenyu garuu gara fuulduraatti nus qacaramnee mana mootummaa keessatti osoo hin taane hojii babal'aa ofii keenya uummanne akkasumas obboloota keenya illee uumne gara waan tokko irra ga'uudhaaf sagantaa akka qabnudha. Gabaabumatti ani isaanii mana barnootaatti sana eebbifamee ba'e equivalently kan qacarree kan mootummaa qofa osoo hin taane ofii kootiis dhuunfaatti paartaayimii koo ergan bara 2004 eebbifamee ba'e walitti fufiinsaan paartaayimii koo hojii dhuunfaa kooti hojjedhaa jechaadha. Ogummaan eebbifamee hojii hojjechaa jirtuun cinatti hojii biraa hojjechaa jirta jechuudha. Hojii makootii wal qabsiisee hojii faayinaansii jechuudha. Hojii kanneen akka herrega garaagaraa cufuu kanneen akka gorsa garaagaraa biizinesii irratti kennamallee kennuu fi akkasumas galmeewwan herregaa garaagaraa qabu irratti hojii dhuunfaa kootii hojii mootummaa ta'e malee hojii kan koo bukkeetti hojjechaa mammaagee jechuudha. Mee amma keessatti dhimmootni irra caalaatti keessummaa si godhadhee fi dargaggoonni hedduun gara fuulduraatti gama daldalaatti seenuudha kan isaan barbaadanii daldala keessa seenuutti fedhii haa qabaatan iyyuu malee maallaqa ka'umsaallee kan hin qabne ni jiraata. Mee dargaggoon gama daldalaatti seenuuf akka nama ogeessa biizinesii tokkotti dargaggoorraa maaltu barbaachisa? Dargaggoorraa wanti barbaachisu tokkoffaa kaka'umsaadha. Kaka'umsi inni guddaan ofirraati kan hojiitti galuu kan barbaachisu. Erga kaka'amee namni kallattii baay'eedhaan faayinaansii argachuu danda'a jechuudha. Tokkoffaa koordineet ta'e yoo walii hojii walii ijaarame bifa liqitiis ta'u obboleessarraa qarshii 10 yoo argatellee koordinee yoo ta'e nama 100 meeqa argatachuudhaaf birrii 1000 salphaamatti birrii 1000 irraa waan tokko opereet gochuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf leestiroo jennu fakkeenyaaf caammaa xara guuraa yoo eegale isa akka hojii tokkotti namoota ijaaraman sana keessaa itti ramadee inkaamii achirraa argamu immoo hojiiwwan kan biraa uumuu danda'a jechuudha. Hojii kan biraa gaabamaatu humna birrii sanaatiin. Siruu giraajuwaalii immoo liqii sana dabalata deebisaa isa fudhate jedhu duraanii deebisaa iskan biraa immoo liqeeffataa ammasii hojii kan biraa uummachaa deema. Osoma jedhu faayinaansaalii xiqqoo ishee gaafa fooyyeffataa deemu gara dhaabbilee faayinaansii garaagaraatti amma sadarkaa maayikiroo faayinaansii irrallee ol darbee sadarkaa baankii irra ga'uu danda'a jechaadha. Keessattuu amma maayikiroo faayinaansiin kun egaa yeroo ammaa biyya keenya keessatti wantoota beekaman keessaati. Dargaggoon garuu utuu maayikiroo faayinaansii bira hin ga'iin mudannoowwan hedduu qabu. Karaa jajjabaa hedduutu jira. Maayikiroo faayinaansiin namoota daldala jalqabanii xiqqoo ol deemanii fi kan inni irra caalaatti barbaachisu. Garuu dargaggoon
yaaduma mataa isaatiillee gara hojiitti seensisuuf atama jalqaba irratti akkati kaastee liqa maatiirraallee liqeeffachuudhaan isa ta'u kallattii garaagaraatiin maallaqni erga argameetu hojiitti kan seenamuu danda'amu namootni immoo namootarraa liqeeffanne illee qaban jiru isaan maal gochuu qabu? Namootni namarraa liqeeffatan hin qabne akkuma beekamu as keessatti steekholdarii ta'uu wantoonni danda'an kanneen akka qaama mootummaas ta'u jaarmiyaaleen garaagaraa jaarmiyaa mana amantaas ta'e dhibbaa dhibbatti jiras jechuu hin dandeenye dhibbaa dhibbattis qaamni irraa inkaamii xiqqoo ishee argatan hin jiru jechuus hin dandeenyu jechaadha. Akka waliigalaatti dhibbuma dhibbatti maatii namni maatii irraas waa argachuu hin dandeenye ni jira. Kan akka hir'inaatti keenya garuu akka ka'umsaatti dhibbaa dhibbattis immoo wanta hin jiru jechuu waan hin dandeenyeef xiqqoo isheetiin sadarkaa haaluma wal fakkaatuun akkuma sirrii kaasee ture birrii kudhan namni waan tokko kahuu danda'u fakkeenyaaf qalama caammaa ittiin xaragan tokko bitachuu danda'a nama 2-3 ta'e. Achirraa meeqatti geeddarataa caammaa sana osoo xaragu caammaan xaasaan tokko birrii meeqatti bahuu danda'a birrii tokko birrii 2tti bahuu danda'a isheerraa seef godhachaa consumption isaa irra isa jechuudha. Isattaan immoo amma qaala'insi jirus jira biyya kana keessa. Dargaggoon maatii hin qabne bakka jireenyaa hin qabu jechuudha. Akkasuma miti dargaggoon mana jireenyaa hin qabu maatii hin qabu yoo ta'e. Kanaaf qaala'insa jireenyaa kana dandamachaa hojii uummachuun hin ulfaatu yeroo ammaatti. Akkuma isin jedhee ulfaachuu danda'anne ulfaachuu danda'a garuu akkuma isaatti wal fakkeessuudhaan lafa akka ka'umsaatti kan nama jechaa jiru inkaamii kan ka'umsaati malee akkaataatti adeeman miti. Achuma irratti sanaa fi maal jechuu dandeenya ollaa irraa jechuun maatii irraa birrii 10 akkasii jedhe birrii 10 nama argachuu danda'amu. Birrii 10 kana hiriyoota akka isaatiitiin wajjin birrii 10 yoo walitti fide nama 5 nama 10 adda murtii fi deemuun maal ta'a birrii nama yoo nama 100 argate birrii 1000 argata jechaadha akkuma sirriitti. Birrii 100 kanaanii sharaa tokko bituu danda'a sharaa bakka leestiroo itti xaraguu danda'a. Bakka itti kophee qulqulleessuun isarraa inkaamii guyyaatti hin argama beekamaadha. Fakkeenyaaf eeriyaa kana keessatti namoonni caammaa argachuu danda'an meeqas jiraachuu danda'a nama 100 jiraachuu danda'a. Nama 100 kana keessaa namni 50 guyyaatti wanta arga yoo ta'e eeriyaa kan biraatti immoo leestiroon akka isaanii hin jira yoo ta'e kompitiishinii keessa gallee bakka eeriyaa gamaatti leestiroo sanarraa kompiit godhee kastamarii baay'een akka isa biratti dhufanii fi tokkoffaa gatii ittiin xaragu gaddeebisuu fi danda'u qaba birrii tokkoffaa irraa hir'ise. Kun meetodii ittiin kastamarii atiraaktii godhan. Meetodii ittiin galii heddummeeffatan keessattuu amma customer satisfaction yookaan maamila kee gammachiisuu irratti hanqinatu jira jedheetan furadha akka kootti. Maamila ofii gammachiisuun yookaan akka maamilli keessatti quufu gochuudhaaf dargaggoon maal gochuu akka qabullee asirratti dabaltee meetu nu kaaste. Asirratti akkuma sanumatti seenaa jirta waanta ta'eef. Akkuma asirratti siibsuuf yaale kastamaroota eeriyaa kana keessa jiranii ofitti harkisuudhaaf maal gochuudhaaf tokkoffaa piraayisii ollaa wajjin waliin madaalchisanii kaffaltii gad xiqqeessu. Yoo immoo kaffaltii gad xiqqeessu immoo qaala'insa gabaarraa hanqe yoo ittiin ulfaata ta'e atiraakshiniimti appiroojimti namaa murteessaadha. Walitti dhufeenya qofa taane walitti dhufeenya nama kamii haaraas ta'u nama kamiyyuu fuulumti kee murteessaadha nama kee kastamarii kee ofitti harkachuudhaaf. Akkaataan itti keessummeessitu bakka teessiftullee fakkeenyaa fi teessuma irra ta'ee kastamarii irra ta'ee qulleeffatullee qulqulleessisee fi gaaddisa gargaarallee uumtee fi akka inni dorgomaa isa kan biraa dhiisee irra caalchifatuuf. Kana kwaalitii kanatti gochuu qabdu sadarkaa xiqqaatti kan. Amma wantoonni akkasii kun egaa amma irra caalaati kan irratti dubbachaa jirtu kophee qulqulleessuu irratti kana malees hojii hedduutu jira gama daldalaatiin yoo deemne mee akkuma waliigalaatti daldala ergaa itti seenneeti jedhetanii asumaan tuqnee deebina akkuma waliigalaatti maamilli akka namatti quufuuf yookaan dargaggoon yeroo jalqabaatiif hojiitti seenu maal gochuu qaba akka waliigalaatti.
akka waliigalaatti customer attraction akkuma waliigalaatti wanti godhamuu qabu tokkoffaa eeriyaa naannoo kee ilaaltati. Naannoon kee murteessaadha biizinasii kee tokko keessa gaafa seentuuf. Naannoo kee sanatti dorgomaan akka keetii hin jire yoo ta'e ati dorgomaa sana caaltee argamuu qabdati. Dorgomaa sana maaliin caaltaa kwaalitii ati tajaajila ilaaltuufidhaan. Fakkeenyaaf ati bakkumti dhiqatanii yoo mana nyaataa yookiin mana reestooraantii garaagaraa yoo ta'e bakkumti dhiqatanii bakkumti mana qulqullinaallee eeriyaan suni murteessaadha. Maaliif namni keenya maaloodha nama keessa namni kamiyyuu bakka itti fayyadamu hunda isaa qulqullina hin filata. Qulqullina hin filata jechaadha. Bakka qulqullinaa qabu filata. Bakka qulqullinaa sana yaa koomentii sitti kennu yoo baateyyuu sammuu isaa keessatti koomentii kaa'atee ba'a jechaadha. Akka lammataa sitti hin deebine yoo eeriyaan kee qulqullina qabu yoo ta'e jechaadha. Kanaafuu tajaajila nyaataa nagada nyaataa daldala nyaataa yoo ta'e wanti nyaata nyaatamu sana qofa osoo hin taane eeriyaawwan jiran sana. Naannoomti hojii suni mijataa ta'uu qaba jechuudha. Kanaafuu achirratti achi naannoo sana eeriyaa sana filatee approachii kan keessumoo filatee jennaani osoo hin jaallatini kastaamarii naannoo kee irraa gara keetti harkisuu dandeessa. Mee amma yeroo darbe akkuma jalqaba irratti kaasuuf yaalee dargaggoota hedduudha. Kan gaaffii deebii alarratti deemee gaafadhe torban tokkoon dura torban lama har'aa jechuudha. Irra caalaan isaanii hojiitti seenuuf fedhii qabu garuu hojii akkamii akka hojjetan hin beekan. Hojii manaa ta'e hojii magaariidha jedhamu yoon argadhe nan hojjedha dargaggoo naan jedhe jira. Wanta akkasii nama hin baasaa? Hin baasa. Akkuma saleestii kaasuu yaale dargaggoonni beekamaadha. Dargaggoonni keenya maatii harka qalleessa irraa waan ta'eef hundi keenyayyuu kuni amala wal fakkaataa hunda keenyaaf iyyuu. Kanaafuu dargaggoonni akkasii kuni sirriitti baasa hojii. Amma fakkeenyaaf hojii tokko jiraachuu danda'a. Magaalaa kana keessa amma yoo deemtee ilaalte maabiraatii garaagaraallee namni deemee kaffaluu fi yeroo isaan dhabanii rakkatantu jira abbootiin qabeenyaa magaalaa kana keessa jiran. Fakkeenyaaf amma building management biizinasiin jedhamu amma maaloodha fooqii garaagaraa ijaaruu osoo hin taane yookiin mana garaagaraa deemtee ijaaruu osoo hin taane manoota ijaaramanii jiranii fi maal kennuudha sarvisii garaagaraa kennuufidha. Fakkeenyaaf eeriyaa sana qulqulleessuun mataan isaa nama barbaada. Eeriyaa biildingii namni jiraatu sana kanneen akka giriin haawusii garaagaraa hojjechuun bifa salphaadhaan ati approachaan namoota sanatti dhiyaattee maal goota eeriyaan keessan kun giriin eeriyaa isiniif ta'u abaaboon isiniif dhaabbatu. Kana kanaafuu akkas isinii goona faayinaansi godhaa jettaan faayinaansi inni soon jaalladhe hin godhanne. Itti dabalataa naannoo sana naannoo mana jireenyaa yoo ta'e hattuun garaagaraallee akka seenta hin hannee fi osoon kana ababaa kana immoo isinii dhaabaa oolu hattuu illee akka hin seenne eegumsa faasini gochuu ni danda'a. Kana amala kee irraa ilaalaa dhufe isa kee booddee namoonni namichi kun maal godhaa namni jalqabaa sun ollaa isaatti himu mucaan kun mucaa akkas akkasiiti. Kanaafuu sa'aatii barbaaddeetti akkas akkasitti sa'aatii yoo bakka mana biiliin garaagaraa kaffalamutti illee kan bishaanii illee kan ibsaallee deemee isinii kaffaluu danda'a. Maatarii jalqaba gaafa itti seentu maal goota ati birrii argachuu miti gaafa itti seentu. Gaafa hojiitti seentu hojii sana hojjechuudha. Hojii sana hojjettee nama sana gammachiisuudha. Nama sana gaafa gammachiistu namichi sun maal godhaa advertaayis godha osoo hin jaallatin ollaa isaatti himee jechuudha. Kana booddeetti maal jettaa maal keessa galteettaa hojii keessa galteettaa jechaadha. Konistirakshin manajimentii inni jennu kun kana qofaa hin uumu. Kiliiningii yookiin giriinaawusii qofa yookiin naannoo eeguu qofaa hin uumu. Mana sana keessa illee instaaleeshinii garaagaraa illee hin barbaachisa. Instaaleeshinii fakkeenyaaf naannoo kushiinaa garaagaraa bakka achumarraa kaatee intarpineerii ta'uu hin dandeessa. Maaliif ollaa garaagaraa irraa immoo gaafa wanta ilaaltu dhuftee naannoo jirtu sanatti appilaayi goota. Hojjettaaf jechaadha hin gargaartaan. Isa booddee ollaa irraa muuxannoo horachaa bakka jirtu sanatti abdeet gochaa deemtaa jaa waan agartu sana immoo hojiitti jirte. Kanaafuu hojii kanatti dabaluudhaan eeriyaa jiran sanatti
osoo kaapitaala ka'umsaan hojiin barbaachifne kanneen akka instaaleeshinii mana keessaa jedheen ture. Instaaleeshinii mana keessaa kanatti qalama garaagaraa dibuun jira. Qalama garaagaraa kana akkuma beekamu namni keenya baay'ee gati waan guddaa birrii guddaa kaffalee namni hojii hojjechuun barbaanne baay'ee jira. Kanaafuu ati maal gochuu danda'a barataan kun yookiin namni kun dargaggoon hojii gatii tolallee ta'u qalama fa'aa dibee agarsiisu. Maaliif sirrii maal jenne piroomooshinii irra jira ofiisaa jira waan ta'eef. Kanaafuu osuma jedhu guddachaa dhufa sirrii giraajuwaalii hojii garaagaraa amanamummaadhaan itti kenna. Baay'ee amanamummaa wanti jedhu hundaa ol murteessaadha. Hojii kamii keessatti? Mee gama daldalatti seenuu keessatti ammata keessattuu kan irratti dubbatte namootni maallaqa ka'umsaa hin qabne bifa itti isaan gara hojiitti seenuu danda'an irratti kan itti kaasaa turte. Mee namootuma ani gaammarra caalaa afgaaffiin torban lama dura gaafadhe irratti hundaa'etan kan isin gaafadhu. Namni mana hojii mata'e qabu keessattuu amma akka fakkeenyaatti fudhachuu fi waardiyyaa namni ta'ee mana namaatiif eegumsa godhu tokkotu kan hin gaafadhee ture. Maatii isaa jiraachisaa gara fuulduraatti mana jireenyaa gaarii mana daldalaa guddaadha kan inni barbaadu. Amma garuu kophee qulqulleessuu fi mana namaa eeguudha kan inni irratti bobba'ee jiru. Namootni akkasiitiif namoonni isa fakkaatan maal gochuu qabu bifa kamiin gara daldala olaanaatti ce'uu danda'u? Namoonni akkasii akkuma salisii kaasee ture kaka'umsa qabaannaan mootiveeshinii qabaannaan namni kamiyyuu dhuunfaadhaanis deemu gamtaadhaanis deemu kaayyoo sana hin hanqatu. Fakkeenyaaf intarpireenoor addunyaa kanarratti arginu warroon nama addunyaa kana miila tokkoon dhaabaa jiranii biliineer warroonni hojjetanii jechuudha. Sadarkaa ijoollummaa isaaniiti kan isaan viijinii isaanii ilaalan. Viijinarii bakka viijinarii maaliif akka nama manaa wayii manaa beetu fiicharii isaanii kana of keessatti ilaalu. Akka nama abjuuteetti. Isa booddee xiiqiidhaan hojjetu. Hin xiqqeeffatu jechaadha. Eenyu waan xiqqeeffatu ofiis hin xiqqeeffatu hiriyaa isaanii ollaa isaanii bira jiru hin xiqqeeffatu jechaadha. Caalee argamuudhaaf. Kanaafuu namoonni akkasittiin kaka'umsa godhatanii hojiitti galanii jiran kun wanta hojjechuu ka'an tokkoffaa yoo ofii isaaniitti hojjechuu danda'an qofaa isaanii hojiiwwan 2 3 4 5 bukkeetti dabalanii hojjechuu yoo immoo ofii qofaa isaanii danda'an hojii ammoo hojjechaa jiran hin cinatti hojii biraa dabalachuu. Fakkeenyaaf amma har'a birrii 10 argatee yoo ta'e birrii lafa taa'u birrii 10 yoo argate bor birrii 20 argata miti. Ji'a tokko booddee birrii meeqa argata? Birrii 300 argata. Waggaa tokko booddee akkasumatti hin deemne birrii 300 argata jechuudha birrii 300 wayi. Kanaaf birrii 300 wayi sanaan maal godhaa hojii kan biraa biratti dabalu. Maali hojii sicha duraan ofii hojjetu sana hojjeta hojii isa kan biraaf immoo nama kan biraaf obboleessaatiif hojii baneeraa jechaadha. Hojii isa bane sana irratti walakkaa yoo inkaamii guyyaatti argamu walakkaa yoo argate iyyuu namichi kun maal ta'eera hojii kan biraa ofii osoo keessa hin galini biratti uummateera jechaadha. Kanaaf ammatti akkatti jechaa jirtutti hojii biraa eegaluudhaaf yookaan daldala irra jiran tokkorraa gara daldala biraatti ce'uudhaaf birrii qusachuun murteessaadha jechuudha. Murteessaadha. Namootni fedhii qusachuu hin qabne akkasumas immoo maallaqa balleessuu irratti yookaan maallaqa argatan har'atti fayyadamuu amaleeffatan hedduu jira. Isaan maal gochuu qabu? As keessatti baay'ee qusannaan mataan isaa piroojeektii mataa isaa danda'edha. Biizinasii mataa isaa danda'edha. Maal jedhu hayyoonni bebbeekuun maal jedhu ati konsaamshinii isitti fayyadamtu fuulduraa isitti seef godhattu of murteessii lafaa ka'ee jedha. Fakkeenyaaf guyyaatti birrii 300 yoo argatte ta'e jalqaba birrii meeqan seef godhadhe asuun godhe jalqabaa. Meeqan keessaa nyaadhee meeqaan bifadha osoo hin jedhin fuuldura. Meeqan seef godhadhe jedhee isa seef godhatte. Isatti fayyadamteen dura. Isatti fayyadamu fuuldura lafa kaatee isa caafeeni fayyadamtaa jecha maaliif piroojeektii guddaa waan ta'eef seevingiin jalqaba waan hojjette keessaa osoo hin nyaatin fuuldura seevingiin hojii mataa isaa danda'edha. Kanaaf dirqama dargaggoon nuti
yeroo garagaraatti dubbisnus haa ta'u dargaggoon mana isaa taa'ee qophii burqaa daawwataa jiru maallaqa qusachuun hojii uummachuu keessaa isa guddaadha jechuudha. Isa guddaadha hojii hangafaanni. Inni mataan isaa hojiidha malee. Mee kan biraan immoo kan namootni hedduun fedhii qabu hojii hojjechuudhaaf fedhii qabu garuu bakka jiran irraa sochii tokkollee utuu hin uumin leevilii ol ka'aa irraa yookaan bakka ol ka'aa tokkorraa daldalatti seenuu barbaadu. Inni kun akkuma sila jenne inni zeeroo dhaabbatanii fooqii ijaaruu yaaduun yaa'u akkuma nama mana ofaa irratti mana fooqii ijaare jedhi fudhuudhaas akkasii maaliif faayidaan qabu akkasii zeeroodha. Faayidaan qabu maaliif wanti hundiyyuu siruu giraajuwaalee viizhinariin jedhama namni akkasii. Viizhinarii jechuun waan harka keessa irratti qabattee irraa kaateetu tokko jettee lakkoftee gaafa isteeppii lama guutuu koo immoo lama jette lamarraa immoo kaatee seenti lakkaa'aftee sadii jette kan kana haala sadii irra osoo hin ga'iin shan yoo jette gidduu kanatti maaltu kiftatiin banaan uumameera isa booddee kufuu danda'a jechaadha. Kanaafuu kaayyoon akkasii kaayyoo sirrii miti. Kanaaf namni hundumtuu leevalii jiru irratti hundaa'etu hundumarra darbuu qaba. Waan har'a irra jiru irratti hundaa'etu waan borii kan rufata. Malee wanta kanaaf dargaggoon har'a jiru irraa itti hundoofte isa borii irratti hirkaanfattee isa iftaanii kan rufachuu hin qabdu jechaadhaati. Kanaaf dargaggeessis haa ta'u namootni kamiyyuu hojii utuu hojjetin yookaan hojii xiqqaa utuu hojjetin hojii guddaa hojjechuu yaaduun sirrii miti jechuudha. Sirrii miti automaatikaalii sirrii miti. Kan biraan immoo namootni akka ka'umsaattis haa ta'u hayyoonni immoo yeroo garagaraatti wantoota isaan kaasan kufaatii namoota daldalatti seenan keessaa kan isaan kufanii fi sababa hojii irratti bobba'uuf deeman irratti qorannoo ga'aa hin gooneefi jedhu. Kanaaf dargaggoon hojii itti seenuuf jedhu qo'achuun gaariidha moo akkam? Qo'achuun dirqama. Jalqaba gaafa maaliif fayyada amma qorachuun hayyoonnis irratti walii galu namoota hedduutu irratti walii gala hojii itti seenan qorachuun gaariidha jedhama. Maaliif barbaachisa qorachuun? Hojii itti seentu qorachuun maaliif barbaachisa beektaa tokkoffaa waan tokko hojjettee halkanii guyyaa hojjettee namatti gurgurattu dhabuu dandeessa. Yookiin immoo hin hojjette halkanii guyyaa hojjechuuf karoorfatta roo maateriyaalii wanta ittiin waan sana hojjettu gaafa hojiitti galtee jettu dhabuu dandeessa. Kanaafuu maal qorachuu qabda jalqaba environmentaalii qorachuu danda'uu qabda. Environmentaalii ati itti hojjettu suni hojii watiif mijataadha hojii karoorfattu sanaaf. Lammaffaa immoo maarkeetii isaa qoratta. Osoo ogeessaan qoratte gaarii irra caala garuu ogeessuma bira yoo osoo hin ga'iin ofuma keetii maarkeetii jechuun namoonni wanta hojjedhu kana namoonni an dhiyeessuu fi nama mamii jira. Ani mamii kapaasitiin dhiyeessuu danda'u mamii wanta dhiyeessu sana immoo eenyu nama mamii sanarraa fudhachuu danda'a. As keessatti wanti oomishti sun hin bitamu yookiin gabaarra siin oolu isaanii inni hafisu maaloo loosiidha jechuudha kan sarteetta jechuudha. Efficiently wanta hojjettu suni eeriyaa kana keessa wanta hojjettu sana eeriyaa kana keessa nama itti gurguratu nama dhibbatu jira yoo ta'e wantoota nama dhibba sanaaf qophaa'u hojjechuu. Yommuu kapaasitiin kee isarra ol darba yoo ta'e eeriyaa kana jijjiirtee eeriyaa kan biraatti dabaltee biraanchii bantee hojjechuudha malee gabaan murteessaadha gabaa qorachuun. Mee amma keessatti iyyuu yeroo garagaraatti wantoonni kaafaman keessaa wantoota qoratamuu qaban hedduutu jira gama daldalatti seenuudhaan duratti hayyoonnis yeroo garagaraatti wantoonni isaan kaasan daldala kamittiyyuu seenuun dura akkuma amma kaaste naannoo bakka itti daldalaa banamu qoratamuu qaba jedhaniiti kan isaan kaasan. Lammatarratti immoo aadaan hawaasa sanaa hawaasa bakki ati itti hojii banuuf deemtullee qoratamuu qaba jedhu. Environmental impact assessment. Aadaan numti uummati sun ittiin jiraatu wanti ati irratti hojjechuuf deemtu sun aadaa safuu hawaasa sanaa yookaan miidhu ta'e illee bakka sanatti hojjechuun hin danda'amu jedhaniitu hayyootiin kakaasan. Mee bakka garagaraatti hayyuun qorannoo daldalaa kana namaaf godhu dhabamuu danda'a. Dargaggoon ofuma isaatii qorannoo godhee ofuma isaatii hojiitti seenuu barbaadu hedduu jira. Mee isaaniif wantoota isaan irratti qorachuu qaban akka ka'umsaatti maal fa'i amma jalqaba irratti kaasteetta bakka irratti banatan yookaan naannoo
hojii sanatti hojjechuu barbaadan qorachuu qabu jetteetta. Anis gama kootiin aadaa yookaan safuu naannoo sanaa akka qorachuu qaban kaaseen jira. Mee ati akka nama ogeessaatti maal qorachuu qabu kanaan alatti? Wanti isaan qorachuu qaban akkuma asiin jedhe namoota qorachiisuuf yoo ga'umsa dhaban illee jechuu kaasee turte. Amma yeroo ammaa kun globalization yerootti as teessee isicha biyyoota garaagaraatti hojjetamurraa waan qorannoo muuxannoo argachuu dandeessudha yeroo ammaa. Maal jennee turre wantooti ati dhiyeessitu naannoo sana hojii wanta wal fakkaatu ta'uu qaba. Fakkeenyaaf amma eeriyaa kanatti bishaan wayii akka distribuut gootaa jennu. Bishaan raabsuu barbaadu. Bishaan raabsaa jennu. Naannoon ati bishaan itti gurguruuf karoorfatte suni namoonni naannoo sana jiranii bishaan haayilaandii dhuga yookiin lookaalii dhugu yoo ta'e atahumaa keessa teessa malee faayidaan qabu jechaadha. Kanaafuu jalqabanne nu jenne naannoo sanatti namoonni biyaansa yoo achitti geesse namoonni narraa bituu danda'an hagamtu jira jettee adda baasuun inni jenne kanarratti. Yoo xiqqaate namoota hammamiin narraa bituu? Namoota hammamiin narraa bitaa. Kanaafuu naannoo kanaafi hammamiin dhiyeessuu qaba. Guyyaa mana gidduutti hammamiin dhiyeessuu qaba. Guyyaallee sa'aatiillee murteessee adda kaa'achuu qabda. Naannoo bishaan dhuguu qabutti bishaan. Naannoo dhugaatii lallaafaa jaallatanitti dhugaatii lallaafaa. Kanaaf bifa kanaan hojjetama. Dargaggoon irra caalaa qorannoo kan inni gochuu qabu yeroo kamitti inni dhiyeessaa, bakka kamitti inni dhiyeessaa, haala kamiin inni dhiyeessaa, namootni naannoo sana jiraatan immoo namoota hangamiiti, fedhiin isaanii immoo maal kan jedhu qorachuu qabudha kan itti jette. Mee walumaa galatti yeroon keenyas deemaa jira ta'e waan ta'eef walitti qabneedhuma dargaggoodhaaf wantoota akka galaatti ta'u jettee yaaddu keessattuu gama daldalaatiin hojii tuffachuunis ni heddummata yeroo garagaraatti. Nutis qophii burqaa keenya irratti dargaggoon hojii tuffachuurraa, hojii jibbuurraa, hojii irraa baqachuurraa gara hojii hojjechuutti deebi'uu qaba jenneetu kan nuti dubbannu. Dargaggoon aadaa badaa akkasii, aadaa booddee tafaa akkasii akka waliin hin jiraanneef gama daldalaatti akka seenuuf galaan ati dhaamtuuf maal? Dargaggoo keenya walumaa galatti wanti karaan itti waamu ikoonoomikaalii of jabeessuun dirqamadha. Waa hunda mo'achuudhaaf fakkeenyaaf nama wajjin nama tokko hojii yoo lolte nama sana mo'achuudhaaf maal gochuu danda'u qabda yookiin dullaa of biraa qabaachuu danda'u qabda yoo dandeesse immoo shugguxifachuu danda'u qabda jechuun ofirraa diinagdee deebisuuf jechaadha. Kanaafuu meeshaan guddaan itti waa rukutuu dandeessu ikoonomiidha yeroo ammaa. Kanaafuu dargaggoo keenya kan inni jechuu barbaadu kottaa gara hojiitti muuxannoo wal jijjiiraa wal hidhaa magaalota gara inni magaalaa Finfinnee irra jiru isicha Amboo wajjin waliidha. Inni Amboo jirtu isa Wallaggaa magaalota garagaraa Wallaggaa wajjin jirurra waliidha. Oomishaalee garagaraa abbaan keenya yookiin haadholiin keenya oomishan kana qaamni biraan gidduu galee tokkoffaa isaan saara keessa kan galchinetti ofii keetii irraa fuudhiitii gabayaa naannoo kee jirutti rileeshinii liinkeejii uumiitii itti dhiyeeffadhu gatii gaarii aan jechuu barbaada. Itti dabalata immoo amma oomishoota garagaraa magaalaalee Oromiyaa garagaraa keessatti in oomishama. Oomishni tokko tokko fakkeenyaaf naannoo Booranaa fudhadhu ilaalla. Oomishni aannanii hedduu oomishama hin badalle. Kanaafuu liinkeejii immoo soga oomisha uumamee gabaa magaalaa garagaraa irratti walitti hidhiinsa uumame aannan achi Booranatti oomishamu tokko illee son badini amma achi diimaandii achitti fayyadamuu danda'u achitti hambisee isa kaan naannoo Arsiitti isa kaan naannoo Finfinneetti yoo erguu dandeesse. Akkasitiin ergitee osoo lafatti hin badin liinkeejii uumtee yoo jiraattedha kan garuu kan gochuu dandeessu. Kanaafuu wal hidhaa wal ijaaraa inni naannoo Finfinnee jirtu naannoo Adaamaa jiru wajjin quba wal qabaadhu jechuudha barbaada dargaggoo keenyaan. Inni naannoo Adaamaa jirtu Bishooftuu wajjin inni Bishooftuu jirtu darbiitii isa Amboo wajjin jiru wajjin inni Amboo jiru dargaggeessa Jimmaa jiru wajjin walitti hidhachuun barbaada. Maaliifi oomisha inni kun achitti kan rakasa ta'e addaatti ergee akka gurguruu danda'uuf. Magaalaa garagaraa irratti illee istoorii garagaraa illee kireeffatanii akkasitti liinkeejii uumnaanii kallattii arfaniin wantoota magaalaa kanatti galu ofii isaaniitti kontirool godhanii magaalaan kun wanta isheen barbaaddu safaranii magaalaa kanaaf dhiyeessanii itti gurguruun
gahee keessan ta'uun jedhan. Gahee dargaggootaa ta'udha. Kanaaf walitti hidhamiinsi baay'ee barbaachisaadha. Wal quba qabaachuun gaariidha dhaamsi kee. Tole asitti argamtee yeroo kee qaaleerraa qooddee asitti argamtee nuuf waliin gaaffiif deebii taasiteef galatoomii ulfaadhu. Ishee galatoomaatiinis. Egaan kabajamtoota hordoftoota FIB Finfinnee Integrated Broadcast irraa amma ammaatti qophii burqaati kan isin biraan gahaa turre. Qophii burqaa kana immoo qindeessuudhaan kan isin biraan gahaa ture an Mubaarak Bashir ogeessa kaameeraa seenaa lammii waliin ta'uun torban qophii biraa qabannee hanga dhiyaanutti nagaatti.